عليه وسلم. هذا فصل قد باسو ulagaan taamumaa 10 أن يكون ta'uudha, biyyeedhaan ta'uudha, ammaas ta'uudha, biyyeen san ta'uudha, ta'ii fi xaaraa ta nama xaartu ta'uudha, waan laa yakuuna ta'uu dhabuudha tatti dalagamte maa tanaafara min alcudmi bacda almasihi biidha, biyyee itti dalagamte ta'uu dhabuudha, ta fuularraa si harcaate lafa bubuute tana ta'uu dhabuudha, waan laa yukhaalixahu biyyee tanan laaqamuu dhabuudha, daqiiqun ficaan fakkaataan ficaa, waan yaqsidahu biyyee tana ati qasadu, biyyeen si qasaduudhaa miti. Kanuma jaanin ati biyyee tana achi ol fiduudha malee, biyyeen akkuma achi sirra dheeyteen bubbeen faan sirra fidde jechumaan anuu taamumaan godhu deeme jettee hin ta'u jedhe. Fuula isaa haquudha, harka lamaanii isaa haquudha, tuqaa lamaan.